السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشماركهوني كبجمتو تداوتو تكينا أكم جرتن ونجا جراء الحمد لله رب العالمين. داوتو تكينا روان أداتك كقبل سنين وفي وانت أداكم اللي ما ينون عنجتنا قولوا فيديو كيانا وجيو ترتن وانت أدا قرتني أما وجيو يوان وجدوا كبا كوبي أداتين كبا داوتو تكينا كوبي أداتنا نوجي تراتين اللي قرقارا نبوهرسس نوشن نسيسس يا دكي يكنا موتو أنا بيجا سنتاني كغلمانغو ربي قدتي isin jechuudha. Isin yoo cinaa jiraattan yaadni kiyya kun galmagaa yaadni kiyya kun baay'ee yaada gaariidha. Mina wajjin turaatee hojii kana hojjetaatni hojjaa sun jedhu. Ayyi dubartiin dhaabattee to'achicha haasa'an ooltu. Gisee tokko tokko akkatti lafa geettee gisee hojjette irraa bareeda isin jedha daawwattoota keenya. Maali ni godhame? Zambili hidhatee dhufe daawwattoota keenya. Zambili maal hidhattee dhufe waan jettan kuduraafi. Kuduraa maal jedhama? Beekaa wallahi firuut jedhama biyya arabaatti. Qabaas. Isa san bittee dhufee jira. Isa kana immoo wanni fidee fi daawwattoota keenya dhimmichi dhimma keessi isaa fagooti. Garuu ana maskaleessee xiqqeessee gisee isin siin jechuudha. Abbaan maammee maayii kana nagara hin jiru. Guyyaa lama sadii kana gahee jira argana bira manaa deeme jechuudha. Amma garuu giseen deebi'ee jechuudha. Giseen gara keenyatti dhufu isa sarpiraayiz gochuudhaaf akkanatti isa duuba wacii hedduu baasetini wantoota kana bitee qopheesse wanta qopheesse kana bichaa miti waa baay'eedha addumaan as qopheessine as dhiyeessina. Gisee dhufu garuu sarpiraayiz godhuu addaalee kanaan hin jenne. Sarpiraayiz miti waan addaatu jira. Daawwattoota keenya kunillee sumaan jedhee inni isaanii godhu jechuudha. Isanii ibsuuntaan isa gammachiisuu fi maal inni onnatti isaanii gammachiisuu yoo naan jettan daawwattoota kiyya. Kadiir chaanaal isaa baruu kanarraa miti kalee miti yaada qabu jechuudha. Bubbulee xixxuree jira. Maal qarraan ta'e yoo naan jettan pooziyaa gara chaanaatti fiduudhaan hagaadhaa ture jechuudha. Pooziyaa gara chaanaatti ta'e fideemu asittillee chaanaali sadii irratti hojjechuun nutti ulfaatadhee harkuma harkisaa ture illee fedhii qabaa garuu nan canna hidhee ani kanuma irratti hojjenna bakka itti jedheetumaan wal dhageeffanneetumaan har'a boru jechaa jirra. Amma mootuu har'a boruu faayidaa hin qabdu bakka murteessee jechuudha. Akka inni chaanaalii banatu chaanaalii isaa banuudhaaf murteessee garuu gisee chaanaalii isaa banuun kiyya sarpiraayizii gisee ta'u chaanaalii banee biraankii addaa tokko irratti gadhiisuudha bakka. Biraankiin kuni ka Kadiir fatana isaa macarashaa isaa uffatan jechuudha. Kadiir nama gaadha jettan dhuguma nama gaadha dhuguma nama gaadha abbaa manaa gaadha alhamdulillahi rabbil alamin. Garuu immoo obsa dhiira kamiyyuu osoo ta'e jechuudha. Wanta anarra biraankii anarra hojjechuu dhugaan akka obsu hin jiru dhugaa rabbi. Warra dhiiraa dhiifa manaa godha akka biraankii akkana hojjetu naan hin jedhinaati. Sababni isaa bakka chaalenjii isa barbaachisa. Gara chaanaalii isaa xixiqqaruuf chaalenjii kana dabaruu qaba jechuudha. Kana jecha biraankii adda ta'e tokko Kadiir qopheessee jira. Qophii kana bicha osoo hin taane biraankicha illee ni ilaaltanii. Qophiin kun immoo Kadiir osoo hin taane akka Kadiiritti himamutti waan addaati. Yalla daawwattoota keenya Kadiir beeksisa irraa cufadhee jira. Akka inni irra galan garuu hin beeka. Akkuma inni irra galan humaa beeku bilbila isaa akka namatti hin seenne godheera. Inni obboleessa irratti bilbileetanii nu hubataa jira jechuudha. Ani immoo musbaan bilbilii teessa gahee gaafadhu jechaa ni jira. Misballee xiqqoo jira naan jedhee jira. Ani immoo dhufaatii isaa akka nama hin beeknetti jechuudha. Akka nama hin beeknetti biraankii irratti hojjechuudha. Biraankicha chaanaalii isaa asirratti argitan. Liinkii koomentii tokko farra kaaya. Ammaaf qophii kiyya kana laalama wajjin turaati. Gisee Kadiir dhufe mootu Gisee Kadiir dhufe mootu chaanaalii isaa irratti walitti jechaane achirratti garuu biraankii irraa keessatti Kadiir akkiid na tuma argitan nyaata na dha'uun isaa waan oolu. Maaliif gochaan godhuu hedduu jechaan jechuu hedduu akka inni simachuu hedduu wanta na dhoofsisu biraankichi illee wanta na dhoofsisu hin beeka waan fedhe mana buruusin malee aadimaaf mishkila. Kanaaf jedha daawwattoota keenya isin share like subscribe gochuudhaan chaanaalii keenya wajjin tura. Chaanaalii kiyya share like subscribe godhaa isin yoo jedhu mootu kanaa miti. Kanaa miti anarra kana gammachiisu. Chaanaalii Kadiir kana guyyaa tokko guyyaa lama keessatti akka akkuma galchitan barbaada. Guyyaa tokko viidiyoo kanaan akkuma galchitan barbaada. Daawwattoota kiyyaa ni beekaa isin jaallattan ni beekaa isin kabajaa isin bootaa na qabdan. Anis akkasuma isin jaalladha isin kabaja daawwattoota keenya.
Ar'a Frank na hojjedhu baay'ee hamaa waan ta'eef chaanaalii gadhiisan subscribe isaa kuma galchitanii akka na gammachiiftanii akka isallee aarii ani Frank isa aarisan irraa naa balleessitanii hin jedha daawwattoota keenya kuni dhaamsa kiyya maadha asiin durallee chaanaalii lama banee jira kuma innis ballee banee dura Fooziyaa banee maashaallah tabarakallah wallaahi baay'ee kabajanii nu jaalattanii nu taqabbaltanii nu simattanii jirtanii kanallee akka sanii olitti kana mootu Frank na irratti gadhiisu Frank sanii olitti waan ta'e akka isin na simattan abdii qaba rabbii gadi isin abdadha taanii immoo abdata rabbii guddaadha jechuudha daawwattoota keenya amma qophiin kiyyeettuma fufaa jira kun haala kanaan maal jedhamaa jiru ananaas jedhamaa jira ananaas ciraa jira ananaas naga haala kanaan qola isaa irraa kaasisaabee jira mootuyyuu akkana dalgatti qaqal'isee jechuudha. Dalgatti haala kanaan qaqal'isee qopheessaa. Qophichi maaliif akka qophaa'e eenyuuf akka qophaa'e Farankii keessatti ilaaltan. Qadiir isinitti fakkaatu danda'a isinillee. Isinitti hin fakkaatin waatu jiraata. Qadiir carraa kee Aishaa carraa kee dhuguma dubbachuu jaalladha daawwattoota keessatti inni sodaataadha kan hin argu. Maaliif akka tasaa ilkaan jedhee narraa buusuu danda'an beekamu Frankiin murtaataan inni qabu baay'eedha. Maaliif jechuun waan hamaa waan silaa raayiyyee anaaf rayyaan hojjetu maal kana keessa jira rayyaan immoo tun rabbashuu yommuu jira daddafee hojjechuu qaba jechuudha. Daddafee hojjechuu qabaa gisee qopheessee geessi immoo maal akka qopheessee geessi nutti agarsiisa. Amma hababii muruu idaa daawwattoota keenya wajjin turuun irraa hinfatina. Raayyitti Habiibii galbii qoyme har'a Farankii abbaa keetii kanarraa yoo hameef yaa'uu sodaadhee jira deemnarra mees yemmina ture Farankii kanarraa yaa'an deemaan jedhi raayyitti ayyee daawwattoota keenyaa amma gara hababiititti ce'ee jira hababiillee akka turuu kan nama akka bareeda fakkaataa yaan xiyya gara Farankii jira Eeshi maali mokoroni jedhatti akkasanii jarannaa jaramee mal naa dhaame Frankiin kun yoo xiqqii jana keessaa yaasa eenyu laafi naa ta'e wanta dhiirti tasallee dhaga'uu gurra isiitiin hin feene yoon nana jechuu deemaadha hayaa ishee rabbisi biraa jiraatu akka naan jetta rabbii qaba naan jedhame miskiina wallaa jedhe sheetichi akkasanii daawwattoota keenya amma akka isiniin jechuu barbaade akka nama warra isinitti barsiisuu osoo hin taane qophichi kiyyaa akka itti fufeetti jira isin immootuyyuu piliis kadhaan kiyya qaadhaa jechuudha koominitii Fooziyaa jalatti illee sheerii godhaa wanni kana liinkii kana jechuudha koominitii Fooziyaa jalatti sheer godhaa kiyyamootu koominitii tokko farra qaaya viidiyoo kana jala jechuudha isin dhaqaa ittiin boharaa ittiin kolfaa ittiin bashannanaa ittumaan Qadiirin sabiskiraayib naa godhaa Arian comment Arian Frankiin aarsa irraa naa balleessaa please Qadiir nama isin kabajan nama isin jaalattanidha namni Qadiir bootaa guddaa akka isin qabdanii hin beeka chaanaalitti illee immoo akka haa dhufu jettanii wallahi nama hedduutu gara keessatti nu dhufeetini Qadiir maal hin banne chaanaali nama naan jedhutu jira kunoo baneefi jirame jajjabeessaa akka isin jedhaani hangara kiyyaa baneefi jira tuun isin biraa isin jedha kunoo haala kanaan hababiillee qopheessee jira maashaallah أنا عم أقرأ سيسنا خلاص هذيلا كربانة هذيلا كربانة كلها كربانة كلها كربانة يلا يا ما شاء الله يلا يا ما شاء الله هنا وتوه كنا بايك الله نبايك تبني بايك كل فيني أما الموتو كنوا هذا كنا ما شاء الله تبارك الله واحد أوبيسه تري في جوا يامي كنوا بدين اللي دياته وانته بالكمثرين بربع السارة بكرنا صوتني بكرنا تاسكو هيا كنا بيجار جرا وتو تكين وانتو نكوبا باي جرا وانته فيديو سنرا ديره سومبر بارو ويتوان وندا ستير كوبا ستكاش نغرسيسه إذا رادابا تكا نوجي ترى هيا دا وتو تكينا وانتو تسلا كوبيسي إيجو هدوهم رايو كهذا كنا كوبيسي جرا ما شاء الله أسيتي يعني جوس موال جرا ما يو إن جرا أسيت فراغري موزي برتقانا جرا أسيت هبابي جري كوبيسي را أسيت موتو نيات أدت أوي كوبيسي جرا
Asitti kana kun biddeena ni argitanii asitti immoo haala kanaan keekii qopheesseera. Asitti immoo salaaxaa, dukuus, strooberii yookaan maal jedhamayyuu maal jettanii biyya arabaatti kunillee hin jira akka biyya keenya keessa waan hin jirran seen. Ananaasii qopheessee jira. Asitti illee shaamaa qopheeffadhe kun haala kanaan ibsuuf jechuudha. Abbaa afur shaamaa qopheeffadhee jira. Walumaa galatti jechuudha. Dhumti qophii kanaa jechuun bareedaa isin ta'e fakkaatiin biraankiin dhuma qophii kanaa laaluuf isin immoo noo jechuun hin irraanfatina. Chaanaalii gadiirra dheeyxanii dhuma qophii kanaa laalaa piliis isiniin jedha. Baay'ee bareeda baay'ee isin tola jedhee abdii qaba. Liinkichi komentii tokko fara jira isiniin jedheera akkuma dura isiniin jedhe isin dhaqaati. Lala, share, like, subscribe godhaa isiniin jedha. Ani asumaan xumuree jira. Kadiir gisee dhufe bilbilee beeytani Kadiir misbaan eessa ga'e jedheeni jira. Dhufe asinaan jedheera gaarii yaabbatee ani gara qe'eetitti as amma imalaa jira. Yalla anamma kana ofirraa cufeetiniin qophaa'ee uffata kiyya qayyaradhe eegaa firaankiin maal akka ta'e ni ilaaltanii na hojii tura achi dhaqaa laala. Massalaama.